Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuuf jira jirtu isiniin jecha piraankii ajaa'ibaa qabadhee dhufe. Piraankiin sunis maal jechuun keessan oolu. Siistarii gubbaratti piraankii ajaa'ibaa dalaguufin dhufe. Piraankiin sunis obboleessi kiyya mucayyoo abbeeraa kiyya butee jira yookiin fudhatee jira jedhaani waan isin jettu kan waliin ilaallu ta'a. Hamma dhumaatitti na waliin turaa isin jedha. Ni bilbilaa fi na wajji tura. Bilbilee fi jira. Alo, assalamu alaikum. Hello? Innaga, assalamu alaikum. Kam nagami? Alhamdulillah, nagaa wallah akkamitti jirta? Wallahi alhamdulillah, haalli qilleensaa na birallee nagaa. Akkamitti jirta? Dalagaan maal fakkaata? Inoo ami? فیسبوک کې نشته دا ایډي کې مخکې نه و، فیسبوک هم مو اوس کې ثبت کړ. Wallahi jechuun amma yeroo mata yeroo waan ta'eef nagaa miti akkam? نه، فیسبوک خو مو اوس ریچو، فیسبوک لینک خو مو اوس کې ثبت کړ، ټویټر لینک هم مو Biyya quba qaba wallahi bilbilee jira. مو خپل کې ثبت کو. Maal ati hin bilbilee hedduu kan? ټول لینکونه مو ریچلانور یې لرې کړه، دا یې نه بلاک کېږي، که بلاک یې نه روښلې. Roobni hin jiru jedhani wallahi ani waan dhageette si ayyuu beekta. بلاک یې کړم. Biraazariin mucayyoo abbeera kennaa fudhatee jira jedhan. Dhugaa dhugaa akkas jedhani maal hin dhageenyeeti muuna sobdamoo? خچ خچ دی. بوله درې نفري دی او بل کومه ده. Wallahi jechuun an quba qabu beekta anis reefuma tana namarraa dhaga'e. Akkasii jedhani maaliif beekaree ani jechuun akkas dhugama jedhani ka maaliif beekan garuu akkas jedhani ani reefuma tana dhaga'anillee wanni anaafis haarawa akkuma kan keetitti an dhaga'e jennaan si gaafachumaaf yoo ati dhageette eetiriin saniif si bilbila iyyuu. مخکې ورځې مخکې. 217 خو یې مو ده، بېرته ختمېږي، یو یو نیم ساعت پورې پوښتي. Jechuun maal waa shari'aan dhoorgaa miti waan maal godha jechuun shari'aan hin dhoorgu beerallee ma fuudha waan ta'eef. Akkas. Wallahi akkas jechuun maal godharree jechuun akkas jedhanii homaa godhuu hin danda'an waan ta'eef. Harka keessa qabaachuu osoo hin taane jechuun an quban qabu beekta. Kanaafi ani wanni si gaafadheef iyyuu anis quban qabu jedhe kana naaf haarawateetiin inni beekta wanni tokko yoo dubbii afaan hin qabne wanni godhan hin jiru. Kanaaf amma rabbi waliin haa bulchu jechuu malee wanni jennu maaltu jira? Jechuun maal godharree ma shari'aan hin dhorku gara shari'aatitti rakkoo hin qabu waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu. یا ترکیونو کورو کې ګران مو زړه تر چوي بوټون شیون به د تنوس کی پوست بون په سر ټخه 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 وسره ولې کوم. نو بیا یوه طرفه وي نو هره طرفه والله ستا په خوراک کې ټاخ ټاخ سره خو ولی شي که بس. Maal goona ree sila wanni goona maaltu jira? Maal goonaa jedha bara amma wanni goonu maaltu jira meen wanni goonu hin jiru bara kanaafi ati maaliif loltaree ati maa wanni loltuuf کوزې چغولې دي ځم چغه کې ور وکړم. Ofiinuu dubbiinuu si geetti waan dhageette si akka marattu dubbiin si geetti waan ta'eef suni. چې نن ته غونډې مو چغې وهلې دي. غونډې دا چغې راغلې بوته وي نه ته بوته یې نه غونډه. Wanni godhan tokko illee hin jiru kanaaf ati maaliif loltaree jechuun wanni si lolchiisu maaltu jira sila wanni godhan ani bira hin jiru ani amma loltaree ati maal waan an balleesse maaltu jira. Akkamitti wanti godhanii jiru gargar haa bayani akkamitti wanti godhanii jirre maga haa galchani mucayyoon haa deebitu maal ta'e na durallee ta'e na ta'e manatti haa deebitu. Mucayyo Mucayyoo amma maal deebisaniif? Mucayyoo amma maal deebisanii miti? Kanaaf amma mucayyoo maal deebitee Kanaaf jechuun ani harka jechuun ani maal quba qabaa miti quba qabaadhee sitti bilbileetiin si gaafadha waan si gaafadhuuf tokko illee hin jiru ani waan takka quba hin qabu. Kanaaf odoo keessa jiraadhe maal quba si gaafadha. نو بیا چا څخه کېږي خبر یې خپل ښځې ته زنګونه وهي. Kanaafuyyuu sila ati maaf hin loltaa jedhee bara. Ani waan goone maaliif na lolta re'ati? Ani maal balleesse? Maaliin godheen? Anaa miti ka fuudhe. Sila maal goona si jedhe bara hin jiru jechuun anis hin beeka jedhe jechuun wanni goonu tokko illee hin jiru amma shari'aan namni shari'a jedhee waan shari'atti waan galeef namni beektaa kanan laalani. Kanaafuyyoo amma jechuun wanni goonu hin jiru jedhe ati lollini wanni goonu tokko illee hin jiru kanaaf. Akkamitti nan aarsin salphaa kana aare anuu akka kanaafuu silaan ani waa akka waan an balleessi ati maal godhe naan jettanii anaaf silaan maal balleessi maaliin godhe ati hundi an godhe maaltu jira waan si gaafadhee balleesse. موږ کله واخیستو پس بچي. Awway biyya jira. Awway biyya jira. Awway biyya jira. Booda salphaa دغه تیږې ته بوټه دغه تیږې ته شه. Kanaaf amma dhageetta Boobshiyaa. Caaltu. Caaltu dhageettaa? Amma prank si godhe amuun jira nan akkasii hin jiru jedhe prank sirratti dalage malee. Prank jettee wanta kanaan irratti dalagaa si'atu wallaahi qillaan kana rifanne astoofurulla akkamitti nan obboleettii fuudhamaa. Prank jechuun yoo fuudhellee yaadi rakkoon qabu shari'aan hin ayya waan ta'eef uummata akka rakkoon hin jiru. Yoo fuudhellee mucaan ammallee asumaan dhaamsa sumaan dhaamaa fi fuudhi jedhaanii sii taatee jennaan rakkoon qabu fuudhi jedhaan. Rakkoon hin jiru. Haa fuudhu rakkoon qabu. Amma daawwattoota dhiifama jedheen. Daawwattoota dhiifama jedheen. Daawwattoota dhiifama jedheen ka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya dhiifama godheefii jira, dhiifama irraa ta'aa isiniin jedha. Ammaa achi waan akkanaatti deebi'ee ilaalla. Akkasi galatoomii waan rakkoon qabu siin jedha kanaaf prank misirratti dalage malee waan akkasii hin jiru. Akkasi marree hayyee viidiyoo waraabaa jira waan ta'eef booda si bilbila hayyee bakka cufe. Tole hayyee. Kabajamtoota fi daawwattoota chaanaalii kanaaf na waliin turuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Akkanatti sister irratti prank dalageetiin jira prank ajaa'ibaatiin namni asirra waa hedduun barata jedheetiin yaada. Akkasii amma viidiyoo baatii walitti deebi'utti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.